Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuni akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Soof Maraab bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabachaa har'as barnoota haarawaan walitti deebinee jirra. Barnoota kan koo kan har'aa irratti YouTube AdSense dhaan kan wal qabateedha kan isiniif dhiyeessu. Warroonni YouTube qabdanii fi YouTuber taatan baay'een keessan akka beektan YouTube AdSense akkaawuntii mataa keessanii banattanii qarshiin YouTube irratti isin hojjetan gara akkaawuntii buukii keessanitti galii kan isiniif taasisuudha. Akkaawuntiin YouTube AdSense jedhamu jechuudha. Egaa warroonni sa'aatii keessan guutanii wachaaworii keessan guutanii apply gootan pinin isiniif ergame ergasii immoo AdSense akkaawuntii keessan verify gootanii ergasii qarshiin isin YouTube channel keessan irratti hojjettan gara baankii keessanitti kan isiniif galchu kan akka baankiitti isin tajaajilu YouTube AdSense dha. Har'a immoo kan isiniif qabadhee dhufe akkuma kanaan dura waadaa isiniif gale rakkoowwan YouTube AdSense uumuu danda'an yookaan irariiwwan YouTube AdSense uuman 5 isiniif qabadhee dhufee jira. 5 keessaa tokko isiniif hojjedhee jira kanaan dura jechuudha. Sababni hatantamaan viidiyoo sana isiniif hojjedheef kanaan dura YouTube channel namoota baay'ee yeroo ammaa kana cufamuu irratti waan argamuuf tokko isiniif dhiyeessee ture. Linkii isaallee as description jala isiniif kaa'u. YouTube channel namoota baay'ee demonetization ta'aa jira yookaan immoo monetization irraa ka'aa jira. Kanaafiyyuu qarshii hojjechuu dhaabuu waan jiraniif viidiyoo tokko isiniif hojjedhee jira. 5 keessaa tokkodha. Har'a immoo 5 tokko tokkoon isinitti agarsiisuudhaaf ni yaala jechuudha. YouTube keessan sa'aatii guutanii yeroo apply gootanitti tokkoffaa step jalqabaa irratti kan isin guutan maalidha? Waliigaltee YouTube irratti waliigaltee uumtanii seeraa fi heera YouTube irratti waliigaltee ni uumtan. Stepin jalqabaa. Stepin lammaffaa immoo Google AdSense akkaawuntii mataa keessanii ni uumtan yookaan create gootan jechuudha. Google AdSense kun immoo rakkoo adda addaa uumuudhaan sababoota 5 irariiwwan 5 uuma. YouTube AdSense irarii 5 qofa isin irratti uuma. 5 isaanii garuu tokko tokkoon yeroo define goone guyyaan tokko guutuun nun ga'u. Sababoota bal'aa of keessaa qabanii garuu walumaa galatti YouTube AdSense seera isaanii kaanitti damee 5dha. Irariiwwan 5tu isin dhaqqaba. 5 har'a ni ilaalla. Namoonni baay'een sababa wanta kana hin beekneef irariin hundinuu karaa tokkoon sirraa jedhanii namoonni yaadan jirani. Irariin namoonni YouTube hojjetan hundinuu irariin akkana isinirra dhufuu danda'a. AdSense irratti rakkoowwan adda addaatiin jechuudha. Garuu irariiwwan kunniin gosa 5 qabu. Gosa 5 har'a ni ilaalla jechuudha. Tokko tokkoon jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo irariin YouTube AdSense uumuu danda'uu fi isinis beektanii furmaataa fi akkasumallee sababni inni ittiin uumamu maal akka ta'e guyyaa har'aa viidiyoo kana keessatti ni ilaalla. Ani Mu'eedha YouTube channel kan koo Soof Maraab irraa warroonni yeroo jalqabaatiif gara YouTube channel kanaatti dhuftan subscribe godhaa akkasumallee mallattoo notification all irra gochuun dagatinaadha. Viidiyoo kana like share gochuudhaan eegalaadha. Amma gara barnoota keenyaatti ceena. Egaa YouTube keessan irratti seera isin barbaachisu hunda erga guuttanii booda sa'aatii 4,000 subscriber 1,000 two step verification on yoo gootan akkanumallee community guidelines strike yoo hin qabaatin YouTube channel keessan maal gootan jechuudha apply gootan yookaan monetization gootan gara YPP program gara jedhamutti jechuudha. YouTube partner program gara jedhamutti seentan. Kana jechuun YouTube keessan qarshii akka isiniif hojjetu gootan jechuudha. Yeroo monetization gochuudhaaf deemtanii step jalqabaa irratti seera YouTube'tii waliigaltee uumtan. Step lammaffaa immoo Google AdSense mataa keessanii banatan create gootan jechuudha. Google AdSense irratti immoo wantoota 5 rakkoo 5tu isiniif uumama. Rakkoon isaanii gosa 5 hiramanii rakkoo 5 irariiwwan 5 uumuu danda'a Google AdSense jechuudha. Irariiwwan Google AdSense uuman 5 tokko tokkoon isinitti agarsiisa. Tokkoffaa irratti irariin AdSense irratti uumamu akkuma screen irratti argartan irar isiniin jedha gubbaa irratti. Step lammaffaa irratti yookaan AdSense irratti irar isiniin jedha gubbaa irratti. Jala irratti immoo dhaggeeffattoota kan koo your associated AdSense account was disapproved isiniin jedha. This may be due to an existing account isiniin jedha. Kana jechuun maalidha? Google AdSense keessan kan kanaan dura bantan waan qabdaniif yeroo Google AdSense keessan bantanitti kanaan dura AdSense mataa keessanii yoo qabaatan AdSense mataa keessanii osoo qabaatanii immoo amma immoo hin qabeettanii yoo guutan jechuudha. Google AdSense mataa keessanii kanaan dura yoo qabaatan kan jalqaba kan baname qabdanii isiniin jedha. Email isan irratti jechuudha. YouTube channel amma itti monetization gochuudhaaf deemtan kana email isa irratti kanaan dura Google AdSense bantanii jirtanii isiniin jedha jechuudha. Irariin kun kan uumamuuf sababa kanaani. Kanaan dura Google AdSense mataa keessanii yoo banatan irarii kanatu isiniif dhufa jechuudha. Irariin kun yoo isiniif dhufe salphamatti sirreeffachuuf illee baay'ee tokko salphaadha. Irariin akkana kun jechuudha. Gara furmaata isaatti osoo hin ce'in yeroo hundayyuu dhaggeeffattoota kan Google AdSense YouTube channel tokkoof Google AdSense tokko qofa barbaada. Isin garuu kanaan dura Google AdSense mataa keessanii osoo qabdan Google AdSense lammaffaa banuudhaaf yookaan create gochuudhaaf yoo yaaltan tasumayyuu isiniif hin banu jechuudha. Isiniif hin fudhatu. Kanaafiyyuu error isiniin jedha jechuudha. Wanti guddaan isin asirra beekuu qabdan YouTube channel tokkoof
Google AdSense tokko qofa barbaachisa jechuudha. Kanaan dura banattanii yoo jiraattan kan banatan san waliin sinkii gootan malee isa haarawaa banachuun hin danda'amu. Yookaan immoo isa kanaan dura itti fayyadamaa turtan san balleessitanii isa haarawaa create gootan emailii biraatiin jechuudha. Gara furmaata isaatti yeroo ceenu fix in AdSense ka jedhu jira. Fix in AdSense ka jedhu kana kilik gochuudhaan akkaawuntii Google AdSense kanaan dura bantan cuftanii isa haarawaa create gootan jechuudha. Fix in AdSense ka jedhu kana kilik gootanii ergasii immoo isa kanaan dura qabdan jechuudha. Google AdSense kanaan dura qabdan ni cuftan isa haarawaa banachuudhaan sirreessuu ni dandeessanii. Steppiin isin sirreessitan fix in AdSense ka jedhu kana kilik gootanii Google AdSense kanaan dura qabdan san ni cuftanii isa haarawaa banachuudhaan sirreeffachuu ni dandeessan. Lammaffaa error lammaffaa immoo address verification is required in order to monetize your YouTube channel and receive the future payments to your AdSense account isin jedha. Kana jechuun dhaggeeffattoota kan koo rakkoon kun kan uumamuuf address verification-dhaan yookaan PIN-dhaan jechuudha. PIN isiniif ergama jechuudha. $10 YouTube keessan monetization erga gootanii booda $10 akkuma hojjettaniin PIN isiniif ergama. PIN kun immoo osoo isin dhaqqabin ji'oota 4 erga darbitanii booda ji'a 4 booda jechuudha. PIN tokko ji'a 4f isin turuu danda'a jechuudha. Verify gochuudhaaf AdSense keessan ji'a 4 qofaaf tura. AdSense account keessan verify gochuun kan qabdan ji'a 4 keessatti. Ji'a 4 keessatti PIN kun yoo isin dhaqqabi yookaan immoo AdSense keessan verify yoo hin godhin error kanatu isin dhufaa jechuudha. Error kun yoo isinitti dhufe immoo furmaan isaa tokkoo fi tokkodha. Irra deebitanii AdSense keessan keessatti seentanii irra deebitanii PIN akka haarawaatti gaafattan jechuudha. Resend PIN jettanii PIN gaafachuu qabdanii kanaan dura viidiyoo irratti hojjedhee jira. PIN akka haarawaatti akka isiniif ergamu gochuu qabdanii furmaan isaa tokkoof tokkodha. PIN irra deebiidhaan gaafachuudha jechuudha. Gara sadaffaatti achiin. Error sadaffaa irratti immoo AdSense account nutti ergu your associated AdSense account is disabled for invalid click activity or other policy reason isin jedha. Kanaan dura gaaf dura viidiyoo isiniif hojjedhee jira. Inni duratti isin jedhe isa kanadha. Inni kun immoo error kun kan uumamuuf jechuudha. Dhaggeeffattoota kan kun karaa seeraan alaatiin beeksisa YouTube channel keessan irratti adeemamu yookaan viidiyoo YouTube channel keessan irratti beeksisa adda addaa gareedhaan tabsiisuu irra deddeebiidhaan account adda addaatiin ofii keessanii irra deddeebitanii tabsiisuu qarshii argachuudhaaf qofa beeksisa viidiyoo keessan irratti argamu tabsiisuudhaan gareedhaan ta'uu danda'a karaa adda addaatiin jechuudha. Inni kun error kanatti isinitti uumama. Wanti kun yoo kan argamu ta'e jechuudha. Error kun namoonni irratti uumamu warroota haarawa yookaan YouTube isaanii haarawa monetization godhan qofa osoo hin taane warroonni kanaan dura waggoota baay'eedhaaf AdSense keessan qarshii hojjetaa ture yookaan YouTube keessan qarshii hojjetaa tures monetization keessan ka'uudhaan error isin jechuudha ni danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu kana qofa miti poolisii isaaniillee seera isaanii cabsuunillee wanta kana isinitti ergisiisa. Kana qofa miti dhaggeeffattoota kan koo YouTube channel keessanillee karaa seeraan alaatiin subscriber seeraan alatti guuttachuu saatii seeraan ala guuttachuun illee error kana isinitti fida. Yeroo monetization hin guutanna jettan karaa seeraan alaatiin gruppiidhaan akkanumallee namni akka saatii isiniif guutu gochuudhaan karaa seeraan alaatiin subscriber karaa seeraan alaatiin argachuun illee error kana isinitti uumaa. Akkanumallee rakkoo biyyaatiin yeroo monetization gootan steppiidhaan kanaan dura akkaataa ittiin monetization gochuu akka dandeessan asin barsiisee jira. AdSense'dhaan wal qabatee isin barsiisee jira. Viidiyoo san ilaaluun dagatanaadha. Description jala isiniif kaaya. Yeroo foormii kanneen guutan foormii AdSense'dhaan yeroo guutan wanta dogongorta yoo qabaatan biyyaan kan wal qabate keessattuu error kanattu isinirra dhufa jechuudha. Furmaan isaa tokkoof tokkodha. Furmaata isaa argachuudhaaf wanta kana jechuudha rakkoo keenya irraa kan uumame waan ta'eef error kun yeroo baay'ee qoratamee sirriitti beekameeti kan namatti ergamu waan ta'eef error kun baay'ee tokko cimaadha. Deebistanii YouTube channel keessan argachuuf illee baay'ee nama rakkisa. Irra deebiidhaan YouTube channel keessan qarshii akka hojjetu gochuuf illee baay'ee tokko nama rakkisa. Garuu seera foormii guutamu jira. Foormii sunniin step lama qabanii foormii sanniin yeroo biraa isiniif hojjedhaa. Foormii sanniin guutuudhaan appeal gochuu ni dandeessu yookaan oliyyannoo AdSense support irratti dhiyeeffachuu ni dandeessanii. Foormiiwwan sanneen guutuudhaan YouTube channel keessan akka haarawaatti monetization akka isiniif ta'u gochuu ni dandeessan. Google AdSense keessan illee akka isiniif sirraa gochuu ni dandeessanii. Furmaan isaa seera kana guutuu fi akkanumallee Google AdSense support irratti isaa wajjin contact gochuudhaan isaa wajjin qunnamtii gochuudha jechuudha. Afraffaa irratti Google AdSense'n sababoota ittiin error isiniin jedhu keessaa kan afraffaa irratti argannu immoo your AdSense account association is inactive isiniin jedha. Kana jechuun maal isiniif fakkaate dhaggeeffattoota kan koo YouTube channel keessan irratti viidiyoo yookaan immoo poostii tokko erga poostii gootanii booda ji'a 6 yoo darbitan ji'a 6 keessatti viidiyoo tokko yookaan immoo poostii tokko suras ni dandama. Ji'a 6 san keessatti viidiyoo tokkos ta'ee poostii tokkollee osoo YouTube channel keessan irratti hin maxxansin yoo turtan error kanattu isin dhaqqaba jechuudha. Monetization keessan irraa ka'uudhaan
irarii kanattu isin qunnamaa jechuudha. Kun kan uumamuuf ja'a keessatti poostii tokkollee osoo poostii godhi yookaan YouTube channel keessan irratti viidiyoo tokko osoo hin maxxansin yookaan poostii tokko osoo maxxansin yoo turtan irariin kun isin irratti dhufa jechuudha. Kana jechuun monetization keessan ni ka'a. Ergasii immoo qarshii hojjechuun YouTube irratti hin danda'amu. Wanta kana sirreeffachuudhaaf furmaanni isaa tokkoof tokkodha. Innis YouTube Help Center irratti isaan haasofsiisuudha jechuudha. Isaan haasofsiisuudhaan deebistanii YouTube channel keessan monetization godhachuu ni dandeessu. YouTube Help Center warroonni barbaadan jechuudha. Linkii isaanii description jala isiniif kaaya. Shanaffaa fi inni dhumaa immoo irariin shanaffaa fi inni dhumaa Google AdSense irratti nutti ergamu. Inni kun your associated AdSense account is missing required payment details isin jedha. Kana jechuun walumaa galatti jeneraalee isiniif ibsuudhaaf rakkoo baay'ee of keessaa qaba. Garuu haa ta'u kun kan uumamuuf jechuudha dhaggeeffattoota kan koo YouTube channel keessan irratti viidiyoo namaa fudhatanii yookaan YouTube channel keessan irratti maxxansitan ta'e akkanumallee viidiyoowwan free ta'an yookaan fudhatanii YouTube channel keessan irratti maxxansitan ta'e viidiyoowwan free ta'an jechuudha. Kan free ta'an kan copyright irraa free ta'an illee namoonni baay'een itti fayyadaman free haa ta'u garuu freedha. Viidiyoon sun garuu isin namoonni baay'ee yookaan itti fayyadaman ta'e wanta kanatu uumama jechuudha. Irarii kanatu isin dhaqqaba. Irariin kun kan isin dhaqqabuuf sababni isaa maalidha? Reused content fi kan kana fakkaatan seera YouTube cabsuudhaan kan wal qabateedha jechuudha kan uumamu. Kanaafiyyuu kaffaltii argachuu waan hin dandeenyeef YouTube channelin keessan haala kanaan irarii kanatu isin dhufa. Furmaanni isaa tokkoof tokkodha. Asirratti fix in AdSense kan jedhu jira. Fix in AdSense kanallee yoo kilik gootan tasumayyuu isiniif sirraa'uu hin danda'u. Asirratti fix in AdSense godhaatii sirreeffadhaa isin jedha garuu hin danda'amu. Kanaafiyyuu wanti isin gochuu qabdan YouTube Help Center irratti isaan ni haasofsiiftanii ergasii immoo fuulduratti change account kan jettu fuulduratti isin dhufti as fuulduratti jechuudha. Isaan erga haasofsiiftanii booda fuulduratti isaan change account kan jettu kan asirratti ni dhufti. Isa kana change kan jettu san kilik gochuudhaan accountii AdSense keessan jijjiiruudhaan emailii biraatiin Google AdSense haaraa banachuudhaan YouTube channel keessan irra deebiidhaan monetization yookaan Google keessan akka isiniif verify ta'u gochuu ni dandeessanii. Egaa rakkoowwan Google AdSense irratti uumaman 5 tokko tokkoon isinitti agarsiisee jira. Furmaata isaa ammoo yeroo itti aanutti tokko tokko isaatiin bal'inaan viidiyoo isiniif dhiyeessa. Akka kanaan durallee isiniif dhiyeessee jira. Isaan immoo linkiiwwan isaanii description jala ni argattu. Akkanumallee salphamatti YouTube channel kan koo irraa ni argattu waan ta'eef itti fayyadamadha. Yeroo hundayyuu irra deddeebi'ee wanni isin jedhu Google AdSense irratti error yoo isin jedhe sababoonni isaan ittiin uumaman gosa 5tti ramadamu. Gosa 5 kana addaan baasuudhaan furmaata isaaniillee addaan baasuudhaan sirreeffachuun ni danda'ama. Namni YouTube hojjetu yeroo kamiyyuu rakkoo kanaan adda hin bahu. Nama hin hojjenne yoo ta'e malee namni hojjetu erroriiwwan kunniin irra dhaqqabuu danda'a. Garuu furmaata mataa isaanii waan qabaniif sirreeffachuu ni dandeessan. Yeroo biraaf furmaata isaaniillee tokko tokkoon ilaalaa ni deemna. Barnoota kan koo kanarraa asirratti xumuree jira. Ani Muyeedha. Chaanala kan koo Soofuma Raap irraa. Warroonni yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanalii kanaatti dhuftan subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadha. Akkanumallee mallattoo notification all irra godhaadha. Yeroo hunda viidiyoo haarawaa yeroo galakkisu akkasiin dhaqqabuuf maatiiwwan chaanalichaa like share gochuun dagatinaadha. Yeroo biraa barnoota biraatti walitti deebina. Horaa bulaa.